Seeni seeni seeni. Woo! Ara namni jiru hiriyoonni ta'e. Nama tokko hin jiru. Akkam? Fayyaadha? Jirta? Jira. Akkam? Alhamdulillah. Maalin jira? Torbaan torbaan tokko guutuu kamisa irraa eegalee sabti irraa eegalee ilaa kamisaatti namni yeroo aroo arge. Jirumaa keessa jira. Manni ijaarsa manni immoo akkamitti bareeda? Akka yoon godhuu baate maaliin godhu? Waan ta'e amalli yoo karaa kaaniin leemate karaa karaa kaaniin nagiyaa fi dhibba dhibba. Amalli kee maal bada? Jaarsa kiyyaa kolfi kee bichaan nyaata malee na jiraachisa. Akkanuma jiru wallaahi. Dhugaa ta'e. Hanna rabbi naaf kanna beeyte. Kanaaf torban maal akka maal keessa hin jiran torban kana guutuu yaada. Yoo ni nyaata nyaata siima biraa dhufu. Yoo ni rafu siima biraa dhufu. Na jalaa qottayyuu maarree? Yaada malee waan biraati miti. Karaa nyaata nyaata karaa ni nyaata. Bas yaada yaada dhibee kamiti. Baay'ee gaarii. Akkamati? Jira kunu. Torbeen kun? Torbeen waan jedhu torbaan torbaan yaadaa jedhu torbaan kana waan hin baasin beektaa? Torbaan yaadaa. Torbaan yaadaa. Torbaan yaadaa. Yaadin. Jeete namni si bira si qabne maal hin yaadne. Yaadee. Namni ji'a tokko torbaan tokko guutuu haati sama ol fuune beektaa? Haruusaati. Torbaan kana guutuu halaalati. Wanni guddaan qamaatu jimaan harkistu. Wanni guddaan kee wanni gaariin amala kee keessaa isa. Saaniin. Isa rabbuma ta'e bisee siinaa kee. Uumama gaa rabbiin beektaati. Hundi ni dhugan, shiishaa ni dhugan, jimaa ni qamaan, an waa'ee shiishaa, waa'ee jimaa, inni waanta kan beeku. An wanni haaloo jiraatti si qofaaf hin dharaa. Nyaata middeenumaa fi si qofaaf hin dharaa. Ani kun si jiraa nuti torbanii na si baabata. Alhamdulillah kanaa achitti waan akka waa'ee shiishaa, waa'ee jimaa jaan kan uummanni taa'ee qabu kana inuma kan qabu. Waan akkana. Waan kanaati irraan kaawwattu. Naa na keessatti sin uumne. Amma kan walitti dhufne ta'e si duraas. Uumamaan uumamaan rabbiin akkasii nama beekte waan tokko waan haaraa jedhamu kana anuma keessatti hin uumne. Kanaaf galanni rabbiiti. Ani akkasin jedhan bari hiriyoota kiyya hundumaan ijoollee dhalaan hiriyoonni kiyya hin jiru maali? Jaarsi kiyya hin qabu shiishaan harkisuun jedha. Rabbuma si kenne jaarsa akkanaa jechaa agartee rabbuma naa kenne jedha. Waan eebaan abbaa kiyyatti qaba jettuuni. Anuma akkasuma jedhan. Akkas kun haaraan kana bishaan silaa waan nyaattu. Nyaadheen dhufee mateen mana arabaa tuulaa kana nyaadheen dhufe. Aanan waan hundaa jira qopheessitii jira. Laa galatoomi ani barbaadu amma. Otureeti naan boodee Suma qofaan barbaade jettu ture. Suma qofaan suma qofaan beela'e. Akkasi moo? Kolfuma kee kanan beela'e malee nyaata hin beelofne. Akkasi. Takka ani jireessa waa tokkollee yaadin. Amma anatu ka'ee bishaan nyaata wayii si hojjedha. Ani ana sun jiru moo? Bishaan kan akka shaayii kan akka bunaa amma anatu si qopheessa. Hayya haa ta'u. Bunuma keessa beektaa waliin mataa dhukkubsa. Amma yaada maata buna sin dhugne beektaa. Egaa deemte gandaa sin dhaqu bakka takka illee dhaqu. Maal hiriyoota kiyya maal hin jibbe beektaa? Hiriyoota kiyya wanni hin jibbeef shiisha dhugan jima qabaan sanuma qofaaf hin jibbe waan biraati miti. Maashaallah jaarsi kiyya ammaati shiisha sin harkistu jimaas. San dhiise rabbiin na eebbisee bar. Kanumaafu alhamdulillah bunuma kana nu qopheessi. Yaa ta'u shaayii si fidaa ammaan dafee dhaqqaba. Hayyee. Huccuu jijjiirradha jechuudha. Huccuu jijjiirradhu mana kaan seeni. Wal quroo qabdu wal duwwaa naga dhayite. Jaarsi gaara dubbisii kanne. Hawwaan dhuunde. Maleeykaadha inni. Alo, maali silkiin kaastu dheengadallee si bilbilee silkii kee namaan na jalaa kaasa silkii keeti yaaboo akkami ummaan tiyya takka faan nagee qabane obboleeyyan kiyya faan akkami yaadeetiin jiraati nagee qabane isaan silaa fayyaadha nagee qabdaati. Wallaahi fayyaan qaba alhamdulillah ani kun wanumaan jira akkamitti jirtaatee wallahi islaan biyyuu marraa boo'uu baadhee ichuma hojjeteenya jeetiin kana jee haftee wallahi afaan hin beeku jiruun haf nama gosa see biyyarraa Huwa inni mashaqaan qabattee namatti hin fakkaanne ishee. Ate, ndageessu bilaasi hamzaan hasra dhaabachuu jira. Maali maali maali? Gamana ciisu sagalee keetiin dhagayaa obboleettiiti. Gama ciisu sagalee keetiin dhagayaa. Dhiiba saadamne. Kan hin biyya dhiisee dhufee dubbisu jira. Jaalallee si adhamu ati doonii si fiddisa bilaasha si fiddeeti. Maaliif bilaasha na fidde marrinkaa ammaatti yaa daaba gurgureetiin biyyarraa ba'e. Daabummaa ati gisee marrinkaa gurgurtee baate duuba akkamitti deebisuu teessa? Saaraa biyyaa baate moo dalagaa biyyaa baate? Dalagaa fi biyyaa ba'e sanuu gaafaan doonii qorru doonii karatti roobni gubbarra nu garroobee doonii nu garagaluu geessee shaadaa qabannee yaa rabbi asumarraa nu gabbuusi yoo nasirraa gabbee biyya san dhaqee bakkumaan deemuuf san dhaqe masgiidaan jaara jeetiin niyyadhee biyya raabee amma gisee Duuba masgiida arabaan beeku Janaan janaan Jaarani masgiida. Janajjinaanii afaan beeku gizee nuti dhaqe gizee namtichi inni dubbate. Nu cufti abbayti dhugaan si fi maame dhugaan ni mi'ooyti mi'ooytu ni haddooyti. Nuti gaafa biyyaa baane afaan arabaa ni beeyna. Naan beektan. Eegoo biyya kana dhufne afaan arabaa barannee akkasitti daleeyne. Isin filadhe. Namni horii maree dhiyaatee dubbisa jaanii. Abdii dhaqa. Wayi wayi haadha maastiqaa bitanne. Ibidda sanii namarraa jijjiiruufu bashoo dammoo gaafa cinkannee gaafa cinkannee beeku shishaa dhuga jee ibiddummaa sumna dhuge hin beeku. Ichi yoo wayii dhuge manni goolii gubannaa walaa ana walaa dhamana yaa fi amaanillah rabbumaa jira. Yaa waaqayyootummaan eegeejitti. Wow! Yaa lafi maalumaa si dararee sin jaabar. Shaayii sii danfise bar. Buna booda sii danfisa. Way shaayii maalumaa si ga'e bifuuta dhabdee mana arabaa daleetee dhufte maalumaa si ga'e. Hangana nuun maal hojjeta? Amma mana arabaa kan maallaqaati kuni kan jaarsa kiyyaa nama dadhabsiisu. Waraati. Kan jaarsa ofii nama dadhabsiisa afaan nama dadhabsiisu bas. Kennaa bar. Abjuunis erga taati. Saniifuu mana arabaa dhaqaniituma afaan arabaa arbooshinii isaa ta'anii silkii haasawaa afaan arabaan baratan. Ati mukaa bara sahanaatti nyaatte jalaa fuutee achi hin geessitu. Bakkatti si fida bakkatti si jalaa kaasa. Guyyaa dhuftee fuula kee fuula jaarsiitumaan fakkaata amma cuunfaa burtukaanaa silaa cuunfachuu ta'a. Maashaallah nurraa jee. Maashaallah maali silaa jee. Maashaallah nurraa jee waa gongoon akkana nan gooneeti furraa biyyuma kanaatu naa ta'e malee. Duub maaliin godha afaan arabaa beekachi deemeen dalagatu furraa dalagaa talma akka ta'e tattaanii nyaatan tana. Dalagaa akka biyyaa tateessee nyaattu. Amma tana yaa abbayti agarteemi agarteemi lafee doora meeqa ol bu'ee gabbu'ee agarteemi dalagee arra jaarsi kiyya na teessisi. Agarteemi walitti daddalagannee mush akkumaan dhufetti taarifa dhufee zaayii dhimma afur silkii qabadhee haasawuun ture gaafa yaasi na jaarsisu. Dhugaa waan hin godhu dhabee gisee nuti deemee deemee afaan hin beeku jaanitu na deemsa maaliin godhu duba mee isaan dhaqamee akkamiin itti godhame. Mudhii ta'e qabdeeti akka biyya raaniin dalagadhee jecha dhufte dalagadhe. Kalaas kalaas Yoo sin taane arbooshinii isaa silkii qabattee naa haasawaan olina. Kalaas furraa kan hin jaalala ta'e biyyaa sanaa fi guutuu akka ta'e. Anaa si bita. Anaa si bita. Anaa si bita. Ehaa maal godha dalagee gisee dhufe dalagee si haa fakkaatu. Ayyee akka jettee biyyaa baate. Biyyaatti maal qabame yoo kan inni jaalatu sun naaf ta'e innis akkuma isii kanatti hafuura baafadhee turaa mana keessa taa'ee dalagaa nati mee rabbiitu qabeenya itti kanne maal bistii gooti intalti adaadaa akkuma obboleettii nama dhugdooti mee maal qabame naaf iddeen. Abjuudhaan na argitee miti? Gaafan xiqqaadha. Gaafan xiqqaatiin abjuun si argee garuu namummaan akka abjuun harkisan wal dhufuu keenyaa ture hedduu na gammachiisa. Rabbaa galatoomii walitti fiduu isaatiif. Galanni haa waaqayyooti. Wanti guddaan kanatti araada hin qabne bar. Sanuu akka waa'ee araada amma shaayii kana qofa kanas waan agarsiise malee shaayii bunaa fi kana kana. Araada yoo jiraate wanni araada hin jiru nyaata teessu qofa. San malee waan biraa waa'ee shaayii waan uummata kan qabu. Amma shaayii akkamatti kaasumaaf fidee fi dhuga malee. Mee sirba na barsiiste san naa sirbi kaadha. Sirba gaa sirba hedduun qaba beektaa. Khadira kiyyaatti sirbuma kiyyaan si sirba moo kanuma kanuma gartee hojjettoota jajjabaa ta'e si sirba. Anuma sitti tole. Kanuma sitti. Otuu yaa biiftuutiyaa of duraan si qaba daawwitiitiyaa soma daawwii qaba. Oka seegee wajjin dabala. Nagaa galatoomii. Okay. Yeroo biraa. Tole. Ammaaf nagaa. Akkasii tolee jira. Akka biraa nagaa qabda. Nagaan qaba galata rabbii. Bar sirbaa haa dhuunfaatu hedduudhaan si sirbee. As haa gitaaraa fi meeshaan hin jiru beeyte sagaleen xiyyeetinuus ka amma ciree ammaa fi shaayii maan dhugu jiraame. Dila sii miti haa dhugaa kan beeyta kana jette beeyte. Kana maaliif bira gootaree? Maal sii godha? Kun wanta Ayirtireeshin beektu ayirtireeshin bara. Dura manatti wanni itti gootee miti reef nan ol kaasee. Itti goote beektaa kun ayirtireeshin mucaa tokko jira saayiba kiyya tokko. Intala bira dhufe. Akkuma dhufe bas foon isaa dirasii miti. Sanumaa fi bakka nurraa itti godhe beekte. Kanaaf as kennama nu ga'a. Wanta. Laas wanna funyaan kun shaggaa miti yeroo baay'ate saayinasii fi dabar. Dhugaa akkas jaalee bareedaa. Shaayii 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 dhugde. Shaayii shaayiidhaa fi shaayii dhugi bishaan. Barati kan naa barra biizinaa kan fayyadaan. Kan garbaati badhaasa uumamaa. Diintii yeessumaa. Waan akka waa'ee amala waa'ee shishaa waa'ee jimaa waa'ee gartee deddeemuu ganda keessa. Rabbi naa kana sun kan naa qiyyaasii miti. Kan maafanii miti. Akkuma walillee rabbi nutti fidu. Waan inuma na shakkeen. Haadha mana kiyyaa. Haadha mana kiyyaa qaali. Kan maafanii baraane sanan seerumi. Namni erga walamani baay'ee gaariidha garuu guyyaa tokko walamanaa dhufe namni guyyaa tokko gaafa saba walirratti argu baay'ee rakkisaadha. Jaalalli jiru. Ooyyees malee. Qoymiyoon si hima dubbiin ati jette san keessa yaateeti. Jaarsi kiyya naafiti naan jette san. Hamaan qaba yoo naafiti inni na tahiyyaatii miti gisee dhufee dalagaa waan taarifa gisee dhufee dalagee firaasee hafala. Afaan Arabaatis quraana qara'ee Inni maa qoonxalee xaqararra hin jeeniti. Qoonxalee taaneeti. Ansi hawti jiruti. Agarteemi inni kunuun jaamsa itti biyyattiin ati sun jirtu. Inni maaliin godhamee malee ta'e. Bakka teessirraa ol hin kaatu. Dhalaan soogidda bakka deemtu mi'eessiti. Ati bakka teessu illee ol hin kaatu. Ani baasii immoo naraa diyyaa baay'eeti. Jaalaan halkaalee taate jibbeetiin jiru. Kukullattee booshiin isaa waliin ati sun jirtu naraa diyyaa. خلاص خلاص من الدنيا مكان ده مكبر انا لغنا يوم قبل زمان سمبيخ خلاص فران قاعد يلا هنا مي ومفيد نرى طلبت من فراس ما براند لك خلاص نبلا دلايدا اما انا كي غرتي كندي كلام شيش نيدا كندي كلام شيش ولا هيتي دمك ما انا ما تندلو بوتري مرة أنا ريني مي ومفيد أقول يوم أنا لغنا قبل وكان ده سمبيخ جعل المخي سنة في دي أنا من سنة كده والجيران قانتة ده لازم أقبل كده ربي تكبيني خلاص ستة نيدس سنة في دي أنا فان اسمه براند ومفيد نرى طلبت ومفيد أنا جاي سيبين برانا تفيد من ده وخلاص تي قنطر مالي ما كنا قنطر يصير هو ما تليفون غير خانتي من عرفات الدلقاسي ودي عرفتني دلقاسي فيه المخي خانتي يسقط كل تقدر تيس وانا خيني ورساني ولي حميس وديمتي عشان ساعات إذا تمسك ولا عصا ولا كذا منجستي لفعين ياتي أنا راضي جالسكي هذا دي صلاة العارفة السلام عليكم يوم اللي بنجوم السلام عليكم أنا كيس ولي جلال أنا ساعات يوم دي دي ما كيس مفردي أكن ببريد إسي اسمه دوا كل دي ما قلت أنا شكل والبرتيجت سلام في فوق ديمي لا ما جاي واحد دي سداش من أنا راس مالي أكني نبى يصير بوده داش نخيه بوده دي يبغوا دي من أنا يلا إنسان ده قصص من هذا يعني إنسان ده بدي باتوني بكن بكون بكن namoonni baay'een maaliif seete namoonni baay'een ati jaarsa asii jaarsa kiyya dhiisi hiriyyaa tiyya takka jechuudha waliin oduu dalagnu soba tokko oduun baay'ee ishii jaaladhu. Rakkaan sitti hima bakka kanatti waa'ee halaqaa waa'ee naafisii walitti nu aarsu ilma jiraachuu sin qabu inni sin jiru jiraachuu sin ta'u maaliif an waan namaa eegan ta'e dhugaan sitti hime dhugaatii hankumaan sitti hime kana kana qabannee tarsimuu jireenya jechuudha waluma tattaafne keessaa ba'uu qofa. Kanaaf ati jaartiiti ani jaarsa keeti jaarsa jaartii jechuun maal jechuudha? Qaama tokko jechuudha. Qaama tokko jechuudha. Jaarmee jireenyaa fuula duraa jechuudha. Ati asii qabda ani achi ni qaba. Bultii wasaasaadha. Bultiin wasaasaadha mammaaksetti jaamaali biran akkasii akkasii waliin qabnee deemne waa tokko waa'ee kalaqaa waan gartee amaloota gartee haamalee hanqumaan gartee mantana nagartuun ala habiraan narratti isin agartu arguuf isin teessu. Jeet kan namti qabu. Ani baay'ee sitti amana jaarsa kee. Namni yeroo baay'ee somni boodarra dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhe Oromoon. Namoonni baay'een yeroo walitti dhufan hiriyoota illee ta'anii wallaallee ta'anii jechuudha. Yeroo duraatiif waan hin taane dubbatu maal wanni akkasii sun maaliin ittuu jaalala gurraasisaa deema. Namni durumarraa kaasee dhugaadhaan waliin deemudha. Waa takka dhugaana dhalatti hanqina akkasitti uumame. Galata rabbi yeroo hundaa ni galcha. Dhugaadhaan hanga takka wani kijiba jaale. Inuma na keessatti sun uumamne uumamuu fi sin ta'u inuma na shakkin maal akka waan shakkatu fakkaata. Laa ani si shakku yoomiyyuu si shakku malee ani dur si shakkee dumarumarraa iyyuu maal gochaa si bira dhufa dursumarraa kaasee sitti beera ani nama shishaa dhuguun jaaladhu nama jimaa qamaun jaaladhu yoo qamaa'ee illee sitti beera ani ijoollee shanillee yoon qabaadhee siin jedhe jaarsi kiyye jimaa fi shishaa irraan ka'u taanaan ani waliin jiraachuu hin Waa danda'u. takka waa kanarraa. Siin jedheera. Waanuma kanarraa Waan asii laala waa kanaa ammoo sun ta'e duraan raawun baana. Inuma hin qabu waan kanaa natti si uumamu waa kanarra na shakkin yaada kanaa kan inuma hin qabu. Kuni hannaa kiyyaasii miti hannaa kiyyasuma badhaasa. Badhaasa gartee waaqayyoon nasi kanna gartee hannaa kiyyasumaan ala waa'ee jimaa waa'ee shiishaa waa'ee wanni biraa ta'etu beektaa. San waa takka san keessa inuma hin jiru. Kanama jaarsi kiyya irraan kaawwattu barsiin beeka. Akkasii barra. Kanaafuu amma tapha. Kan osoo isin wal beekne. Umbar tasaasa. Eegarre namni warri gurguddaan dhugaa waan takka balleessuu deeman uummanni nu agarre. Mootummaan waan takka asitti jeeftee waan biraatiin san dhaamsuudhaaf waan biraa daleettii mire. Kana suutatti. Mul'atu. Uumaa mul'atu. Kana jedhu Yottuu yaa'i. diine maal gochaa jirta? Karaa nu godhu gahaa jirtu. Dek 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 dek. Fooliin mana kana. Hedduudha tola. Maal sitti tolu? Ana natti hin tolle fooliin mana kana funyaan nama rukuta. Isa dhaabi dhaabi. Maal inni foolii addaa wayii natti hima. Foolii akka. Fooliin naan galle fooliin isaa. Wanta manuma kanaan bara kanumaan akka itti godhe. La kanammaa gisee hunda kanan bare bare wanna addaa wayiitu jira maal hojjechaa jirta? Ariwo. Ariwo wanta fide lagaa Yottuu yaa biiftuu. Dhugaa akka waan foolii shishaa wayii natti dhufaa jira maal? Haa shishaa akka foolii akkam? Foolii shishaa wayii natti dhufaa jira naan. Foolii akkam? Foolii wayii natti dhufa barra hin beekne garuu. Taakam na'am. Annan galle michiitu na dhee dura. Funyaan keekaa. Tarii funyaan wanta mana arabaa san beektaa waan adda addaa kana agartaa miti. Karaa waa agarte moo? Waan agarre garuu natti toluu dide bara. Fooliin maal maal jetti? Foolii addaa wayii natti shishaa shishaa wayii natti dha. Shishaa. Wanti arabaa sun dhugan jechi. Hin beeku ani. Sanuma amma funyaan keessa qabattee dhufte ta'a. Ammaanuu warra gubbaa kana qalacha tokko jira garuu kana gubbaa galu kana beekte kuni nama waa dhudhugu. Ani isheen akkasumatti akkuma agarte kanatti hin argee. Bu'uurii haa ta'uu madaa haa ta'uu ani naan galle. Ani santuu na ajaa'ibsiiseewu amma shufkaa tan argee na dursitee na gaafattee beekte wayi shishaa dhugaa kana. Hai, sirriitti agartee hundumaa akkana sistee as teessoo qabdu. Dhiiroo habiibii dukaanaa habiibii dukaanaa nama jetti. Habiibii dukaanaa jechuun dhiiroo jaarsuma kee kana qalbii keessa kaayyattee jirti. Inni ni assalaamu alaikum hundummeessee jira. Waa fira kiyyaa bitee natti. Abbaan saayyatee ilaal mucaa kana garsiiseeti mana kana irraa gabbaasa. Waan gaggeessaan qabu. Intalchi hai ifiin haasawtii intalchi beekumsa amri. Intal intal keenya irraa gabbee. Oyes mana maal kun? Kai gabbee suusii keenya irraa gabbee. Ati nan gaina waan na Laa yoo kana keenya malee ati waan kana yaadin abbaan saayyee natti erga. Maal abbaan saayyee? Haa silaa gabbaa nan gaina gaina kalaas waan gabbaa. Kana dukkan da ture namaan fira maala le tumman namaan fira maala le. Sidaa turana gaddarbite biyya kana turguraatii mana gadi baan jaana naaf tutiin turaa qaba. Silaa isiitis kottee humna kan sirba doone leengaddaa akka nama gaarii kana bahaara turteettee uffisii guraatii na biraa darbite mi'a rabbi dhiyeessumaan dha. Odoo ummaan tiitaa inaan jettuutiin daaba isiitis kasaarsisee biyya kana dhufe. Filattee dhalaa keessa nama akkanaatiin godhuu taa'e jettu. Meessumaan dhagayaa rabbi biyya yaa du'aa ummaan tiinaa godhu jirtu wallee abaarsamatti saameen akkanumaan taa'ee meessumaan dhagayaa jiru. Mee mana lafa gabbee uummanni nama qaba jaanii mee keetiin gubbumatan ol bee mana qullaa dhiquu jira jaanii machiisa. Mana qullaan jiraatee machiisee ganama furaatee jaarsiisee dhufe itti himadhee abayaa xiyyeerraa fudhatee akkasii silaas mana arabaa sana na geessitee itti na dhiistee. Mana rabbi yaa. Wani sibaan qabaa هاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهم قيستي نياتي يلي آتم مفقوتي كنت سوما يا ربي خطوتي من هاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهم خمستي نياتي يلي آتم من أفقوتي. Sitti si gaafa duras dursee si gaafachuun hin gaafadhe. Saana dursitee na gaafatte malee duraanuu harkaatiin jira maaliif fooliin akkana foolii shishishee jettu maali jeetiin dhiiroo mana kiyyaatti tarii araboonni onni dhuganii beekte isaanumaatu uffata isaanii haa mana isaanii keessatti dhiyeessitaaf mire isaan kan isaanii jiraatani akkumatti uffanni sii haa shishishaa jeetumaan bakka shakkee. Haalli foolii qilleensa mana kanaatti hin tolle. Uffatuma keessa Yaabaanee shaayii dhugnu namni jijjiirradha. Uffatuma kana jeetu shakkee malee inuma waan biraati miti anu ganda ganda sanka jalaan hin beekon akkana akka narra anuu qaa jalatti naa himtee jirtaani akkata nuyi hin beeku garuu uffata kana waggaa gartee jara saniif waa dalagdu isaan gartee waggaa dhudhugan sanka sitti sitti foolii si qabate jeetuma yaadee jira siin gaafadhe jeeti yeroo mee Bahuu qabna. yeroo mee qabar si yaade jee siin gaafadhe jee bas ifumarraa hausee. Yaabaan aniif si. Suuqa Suuqa deemna suuparmaarkeetta deemnee tachumaan. Torbaan keessa. Kaaffee wayii dhaqnee xiqqoo turree dhufna bara. Qilleensi isaatu namatti hin tolu manni. Torbaan keessa dhuftee moo? What? Mana kana akkamitti sosoonarraan bara? Har'a waa'ee keessumaa saayiba kan tokko jira. Illee dhufee ganamaan bas totiin jeen beekte nurraa har'aan guyyaan kun si hojii haasoo osoo hin taane anumaa fi haadha mana kiyyaatti hojii haasoo nuuf hin guun jeen beekte. Eechaan bo'aaf shaalli kun kan beektatee ba'e warri kun asuma jimaa qabataniitu mataan irraa ajjeesu. Sun xiqqoo akkumatti haa nama xiqqoo magaalaa na fakkaata nama hunda hubatu naama. Uumamaa beektaa hundi hundinuu afaan dhaabee taa'u deemu dura yaaddawee haa akka irra naafis iddoo taa'u deemu guyyaa kamisaatiin jeetti yaaddawee bas inni nuu nama nagayaati nama hunda hubatee jiru. Baay'ee narraa kutee beekte. Maashaallah abshaala kuni. Kanaaf har'aan tana. Ilma jira jechuudha keessa keessa abshaala gargar. Sirriitti sirriitti. Har'a waa hunda waliin uummatee qabame rabbiin hanumaaf har'aan tana buna Hin deemnu teere? Buna keenya waan ta'e asuma jeesu goone tatteenya waa'ee magaalaa galgala galgala waliin deemna. Galgala deemnee kaafteeree waa hunda bakka hunda bakka silaa dhaquu barbaachisu hunda dhee. Har'aaf buna keenya waa hunda keenya nu qopheessa. Kana garuu dhiisi bakka ammaan booda manatti hin godhin. Laan godhu kana olii. Kana olii. Kana niin jabeessaa dhiisi. Diinaar suuqa deemnee nyaata hin qabnu. Maal taate? Maal taate? Maal taate lakki? Hottu maal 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 jette maal? Maalitti afaan kee haara jira? Shaayii shaayii namman tana dhugeemi. Qabbanaa mi arra lagarre? Yeroo qabbanaa wanni dhugituu fi wanni qabbanaa tokko haara gidduu haa. Yeroo qabbanaa yeroo hunda kana. Aannan rifate barsi dhukkoo jedheeti. Waa waa takka illee miti lakki. Nan dhukkubne. Shaayii oogituudha. Laa ni si dhukkubee. Nan dhukkubne. Yoo si dhukkube mana yaalaa deemna. Aara aara kana jette. Umbar wanta shaayii amma tana dhugineeti. Shaayii amma dhuge kanaatu dhugaa gabbu'e torbaan kana ma shaayiin dhugne beekte garaa kiyyaafis haareera. Shaayiin qaba. Torbaan kana du'e na bira jirta. Laa haalli kiyyaarra naa galuu dide barra afaaninis mummuddamteet ni jijjiirradha hin baana. Arraan tana guyyaa oolmaan oolmaan ta'e isin jenne. Laa ati mana turii bakka ani asuma suuqa fuuldura kana deemee dhufa. Abadan si jalaa na buqaare. Deemnan waliin deemna bakka jechuun jijjiirradha. Oolmaan deemna ayyee. Yaa ta'u. Tole. Deebiitiin waan gubbaa jiraa kana dhaabbitee waliin baafanna waliin deemna. Na shakkitee jirti garuu daldala beekteen si'a oo shayxaan hundee.